Seenaa abbaa koo dubbachuu barbaada. Seenaa abbaa koo dubbadheen fixuu ammuma ta'een isinitti hima malee abbaan koo utuu bakka lafa yaadu nuun gaatiin du'e. Obboleessa ilma tokkicha isa qabuutu kutaa 9 baratu, innis barumsa isaa dhiise nuun nu guddisuuf jedhee joon jedhee lafa jirrutti waan keenya boo'ichumadha. Abbaan keenya Oromoof jedhee du'ee waa isa akka Oromoo Oromootaaf waa'ee abbaa koo dubbachuu barbaada. Abbaan koo uummata isaa jedhee goojamee, sababa goojamee dhaqee akka inni Oromoo jedhee biyya isaa akka inni hin godaanne hin barbaadu abbaan koo. Abbaan koo sababa isaa sababa goojamee dhaqee nurraa ijoollee 5 taa'ee dhaqee wareegame abbaan koo. Akka inni uummata isaaf hojjete uummanni yeroo isa hin gargaarre, ijoollee isaa hin guddifne, inni gaaf gaaf nan du'a jedha, uummata koof jedha malee uummanni koo naaf haa du'u hin jedhu abbaan keenya. Kanaafuu nunis waada wanta abbaan keenya yaadu galmaan ga'u barbaanna. Dhala koo naa guddisaa jedhee wanta ta'eef akka nu guddisanii fi obboleessi keenyas utuu kutaa 9 baratu nu guddisuuf jedhee barumsa isaa dhiisee, isaanii akka abbaa keenyaattis nu guddisu immoo diinni isaa ajjeesuuf yaaddi isa isas bakka akka abbaa isaatti akka abbaa isaa ajjeeftee isas ajjeesuuf jettee